Ashama kamultan sagantan BBC afan oromo kipta tagalgala e galera operation integrate ade misafama jiru ya kamto ta sere tire suntu maramajran ministry mumme abi command postin undais RRM manjuru je chunipse so negotiation with reserves and negotiation arar kanjirato yo meshan humna adda nanicha raya durafudate yo barbadai gamakanin president nanno tigray humnon ertra danga chon warana nutti banani jedan Motumana bi saya sojin in taudan, umata tegrairat wirara gage sajra. Kalesa lola baka bai karjera mutaga gefame. Motumana irtra mo an lola kesan jiruja chunipsera, media wasuma, afanormon ko paefi, himana garen Trump, felanon walin damage chus, abna, sagantakana, amma yutana, isinip deson. Operation in Sera Kabachi su Tigray kesa tiga gefa majiru akuma gareya kamatin jedan Sera tiriataniti itifufa jedan Ministri Mumme Abiy Ahmed barrefa ma Twitteri sanin ratti barresanin operation itchi akatuma karorfemen gefa majira jedaniru gamtan Afrika mo ibsa basen qamolen laman jubbo ma walratti ofan dabun maritte kadebi angafate frafoli dugasa kapasa kabde Ministri Mumme Abiy battala garee yakkaman hidhannoo hiikkate naannicha keessatti bulchiinsi seera qabeessi deebi'e kanneen seera jalaa baqatan yeroo to'annoo jala oolanii seeratti dhiyaatanitti operationiin kun ni dhaabbataa jedhu. Lolli naannoo Tigraayitti eegale kun har'a guyyaa 7ffaa qabateera. Torbanarraa kibxata galgala halkan sa'aatii 4tti ture hidhattoonni dhaaba naannicha bulchutti hidhata qaban kaampiiwwan raayyaa ittisa biyyaa haleelan jechuun mootummaan Itoophiyaa kan ibse. Ergasii ministri Mumme Abiy raayyaan ittisaa akka tarkaanfii fudhatu ibsan dhaabni naannoo Tigraay bulchummoo weeraratu natti banamee jedha ergasii eegalee lolli bakkeewwan garaagaraatti naannichatti adeemsifamaa jira lolli kun garuu dhaabbatee nagaan akka hiikamu dhaabbilee fi biyyoonni garaagaraa gaafatanis ministri Mumme Abiy hanga qaamoleen biyya jeeqaa jiru jedhan kun seeratti dhiyaatanitti tarkaanfiin akka itti fufu ibsan dura ta'an koomishinii gamtaa Afrikaa Muusaa Faaqii Mahamad haala Itoophiyaa irratti ibsa har'a baasaniin walitti bu'iinsa waraana Itoophiyaa keessa jiru yaaddoon hordofa akka jiran himan gamtichi birmadummaa Itoophiyaa akka kabaju ibsuun qaamoleen lamaan jibbummaa walirratti oofan akka dhaaban gaafatan fedhii biyyattii irratti hundaa'uun qaamoleen lamaan karaa nagaan furmaata akka barbaadanis ibsaniiru kanaafis gamtaan Afrikaa deeggarsa akka taasisu ibsaniiru. Kana dura dhimma pirezidaantii naannoo Tigraay gamtaan Afrikaa gidduu seenee akka araara buusu gaafatan irratti addatti ibsarra ba'een wanti deebiin kenname hin jiru. Guyyaa kaleessaa dhalattoonni Tigraay Ameerikaa keessatti hiriira taasisaniin waraanni akka dhaabbatu gaafataniiru. Dhalattoonni Tigraay magaalaa Finfinnee keessatti walgahii taasisaniin immoo halillaan akka cimu garuu lammiileen nagaa akka balaaf hin saaxilamne gaafataniiru jechuun miidiyaaleen mootummaa gabaasaniiru. Dabalataan miidiyaaleen mootummaa raayyaan ittisa biyyaa buufata xiyyaaraa humaraa to'achuullee gabaasaniiru. Torban darbe eegalee wanti naannoo Tigraay itti mudate Itoophiyaa ijoo dubbii addunyaa godheera. Loluma naannoo Tigraayitti adeemsifamaa jiruun pirezidaantii naannoo Tigraay Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el waraanni Eertiraa humnoota Tigraay irratti lola bana jechuun himataniiru. Ibsaarra kennaniin mootummaan ammaan gorra jiru kun biyya diinaaf dabarsee kan kennedha saboonni Itoophiyaa mormuu qabu jechuun waamicha taasisaniiru. Lola adeemaa jiruun balaan dhaqqabullee ibsan. Haleellaan xayyaaraa magaalota qofa otoo hin taane baadiyyaa keessas nu qunnameera. Duulli kun lubbuu namaa fi meeshaa irratti miidhaa guddaa dhaqqabsiisuu irra kan darbe deemee tokkummaa biyyattiis ni miidha. Mootummaan Abiy Isaayas wajjin hin ta'uudhaan uummata Tigraay irratti weerara gaggeessaa jira. Kaleessa lola bakka Baaykar jedhamutti gaggeeffameen mootummaan Eertiraa duubaan meeshaa waraanaa guddaadhaan haleellaa raawwachuun tumsa isaa agarsiiseera. Uummanni Tigraay humna weeraru waan ofirraa qolachaa jiruuf deeggarsi Eertiraa kan barbaadame dhukaasa nu eegali kan jedhame. Barii har'aa eegalee immoo waraanni Isaayas daangaa biyyatti cabsee weerara eegaleera. Uummanni Tigraay wareegama barbaachisu kaffalee daangaa kabachiisuudhaaf duubatti hin deebi'u. Bulchiinsa biyyi daangaa biyya ormaaf dabarsee kennee Tigraayin reebuu filachuu isaa hunduu beekuu qaba. Dhimmi kun uummata Tigraay sabaaf sablammoota Itoophiyaa fi Eertiraa ilaallata. Gantummaa guddaadha. Lammi biyyattii mootummaa biyya alaa fayyadamee cabsuudhaaf mootummaa daangaa biyyaa dabarsee kennetu jira.
himanna Dr. Dabrasion Ratti gama Ethiopian wanti jeda menjiru akara Reuters minister de mala Ertra Osman Sale wabe fechunga baseti garu Ertran lolo kana ke sain qabu jetteti Osman Sale kun wol dibde ke sati ke sain qabu nujechun ibsan turbandar be ajaje ka baraya tsabiyarati halila banun kani matame abiti PLF Iroama Rayan ergama sabo qaba jechun dubatera Rayan werera ala qolachuf dirka makabus Erga masara wacuk apa aja cundu bataniru, Dr. Dabrasion. Dubisani arraan, lolan wanti furamunjiru, marin aka furamuja cunis gafataniru. Gamakanin harraware boda, ipsa media ale alafkan kenan. Dubihiman, komand posti di mana anu tigrai kesa dema jiru dofukan tahan. Ambasad darredoan Hussein, bilbilinan cete-cete, tipe lefira wate aja cuni mataniru. Marin kanjiratus, gafasiri kabajamid aja cundu batan. When they were about besieging our commands there, the first thing they did was ajaja kaba achijuru yeromar sufjeran misenson ni raya wan shakkan ipsuf gara ajaja raya waligalati bilbilaturan wanta achitti rawachajuru ipsusan indura garu tajajila telecommunication ikutan achimo electric ikutan ipsan bannan walargachun dadabame Yero amma wanta nanicha keessa adeema jiru baruuf hanqinni odeeffannoo jira. Garuu hanqinni odeeffannoo mudate hojiidhuma jarri TPLF hojjetaniin. Araarri ni jira garuu yoomi kan jedhudha. Araarri kan jiraatu yoo meeshaan humna addaa naannicha raayyaa duraa fudhate yoo barbadaa'e humnootni hunduu sochii amma taasisanirraa dhaabbatan akkasumas yakkamtoota seeratti dhiyaatanii seerri kabajame qofaadha. Yeroos nageenya waara mirkanee suratti marii taasisuun danda'ama. Dialogue and then discuss on the lasting peace and coexistence. Halilaa raayyaa raawwataa jiruun miseensonni humna addaa Tigraay dhibba shanii ol ajjeefamu miidiyaaleen biyya keessaa raayyaa ittisa biyyaatti ajajaa olaanaa Izii Kaabaa Meejar Jeneraal Balaayisiyyuum waabeeffachuun gabaasaniiru. Kan harka kennanii fi meeshaaleen garaa garaa to'atamuu illee ibsan. Haa ta'u malee gama raayyaatiin namoota miidhaman wanta ibsan hin qabani. Gama naannoo Tigraayiin badiin dhaqqabe lakkoofsaan ibsamee hin jiru. Ta'us kaleessa Reuters akka gabaasetti gama raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaatiinis miseensonni dhibbaa lakkaa'aman akka jeefaman gabaasuun ni yaadatama. Amma moduu hanga gabaabsiin sinitti himaa qoricha HIV haaraan yaalirra jiru miidhaa vaayirasichi qaamarraan ga'u tesorratti qoricha guyyaatti kennamu caalaa 189 milkaa'aa ta'u saayintistoonni himaniiru. Kaaba Mozambiikitti jihaadistoonni gartuu IS waliin hidhata qabu jedhaman namoota 50 ol irraa morma kutuun ajjeesuu isaanii miidiyaan biyyatti gabaase. Hidhattoonni kunniin dirree kubbaa miilaa mandara tokko keessa jirutti haala suukaneessaan morma kutaa qaama mummuraa dirree sana lafa ajjechaatti geeddaran jedhan gabaasaaleen. Hogganaan siyaasaa beekamaan biyya Paalestaayin kan waggaa hedduu Israa'elii fi Paalestaayin jidduu nagaa buusaa ture Saayid Erekaat du'aan boqotan. Erekaat dhukkuba koronaa vaayirasiin kan dubbuun isaanii darbe du'a Saayid booda pirezidaantiin Paalestaayin Mohaammad Abbaas guyyaa sadii guyyaa gadda biyyaalessaa labsaniiru. Qorattoonni Awustiraaliyaa buqqee mataa umurii waggaa miiliyoona 2 qabu kan Afrikaa kibbaatti argatan achi dhuftee dhala namaa irratti hubannoo haaraa dabala jedhan. Buqqeen mataa dhiiraa argame hortee eessuma yookiin adaadaa gosa Homo erectus akka ta'e ibsameera. Oduu biraatti darbaa filannoo Ameerikaatiin injifannoon Baayden erga dhagahame booda gareen ce'umsaa hanga Baayden baallee fudhatanitti dalagu deeggarsa baajata federaalaa eegaa jira. Haa ta'u malee pirezidaant Tiraamp injifatamuu isaanii hin amanne hin fudhannellee yaada isaanii kana riippaabilikaanonni deeggaraniiru. Gaafa sagaleen lakkaa'amu rakkoon turee jedhu Tiraamp ta'us ragaa dhiyeessan hin qabani. Gareen duula filannoo Tiraamp bulchiinsa Pennsylvaniyaatti himannaa haaraa baneera. Asli Galgaloo gabaasa qabdi. Barbu James Barack Obama waggoota 8tiif pireezidantii ta'an Ameerikaa akka ture Joe Bidenin dorgommii pireezidantummaa Ameerikaa barkaan Donald Trump injifate pireezidantii Ameerikaa 46 ta'e. Pireezidant Trumpiin agammaa injifachuu Joe Bidenii dorgommii kan keessa fudhachuu didee mormii qaba. Isteetiiwwan garaagaraa keessatti deeggartooti Trumpiileen hiriira ba'uu jiru. Gareen duul filannoo Trumpi kalee himannaa seeraa mana murtii federaalaa akka Pennsylvaniyaa bantee akka waraqaa injifannoo Joe Bidenii kennamu hoogganoota isteetichaa hariifachiisan dhaabbachiisan.
taulle abana langa Pennsylvania falme sumbua hink abdujid. Joe Bidenin sambata Pennsylvania njifate electoral college iblam after batama ka njifach of barbachisu dabri. Abotin alanga party republica Trump dub jirraj tebesift. Senator republica bekaman Mitch McConnell Trumpi mirgharg dibbak abajid filanotan falmof. Oge yingaru filanon hatam tinjir tujit wan ragana garsis hinjir ref. Hataw male abana langa America William Bann arbak bot seratif eyam koracha filanotanatif ken. Eyam kanan wal kabate hogannan dame haka Richard Pilgan hujit ise bay. Ak gabasi biesit Trump angogat isu dinnan Joe Bidenin yad kara seratin falk abajidan. Gazet esitoti White House garu Trump ango amajike gat isuf ega majit. Tumura ragenye ra draga gonga nedidik damija roba alam mulata Barata University Finfinne Boromsa Software Engineering gita e utujiru Application ifi marsariti afan romo adda dao jechwe gale Sanaboda kanadura application machafa kulkulun afan romo onko pesera Amma mo media wasumma ka Instagram ifi Facebooki gutumati afan romo onko bae fi Amma ya jadamu ujete desera Media na wasumma amma ya kumali fayedamni akamiti di fatamaran debia akamni simona mon itfayedamu dandaw kanjedu ratti frafore duga sadu bistetti konoti application kan idea ma sai kan fite mu jahira ko da cin bisa mu zama ma photographer wan ke sojimin ta photo kan ka fi share gochu be ti barba du shi cibodan mo afanar mu da wani ka fi gochu dan dena kannan ni sura sa da tuwa jiru special amma ayana da da kannan ne kai wacce ha rutun ni sura sa wali jiru barba da sakana mu platform ne mu ti din dai afanar mu kan matasa barba ci sajin ne ya ne tu ka kana ta jalka ne cho Instagram ini fayedam tu terbaik awak. Ada kan guru mal dah mekan ni kan ke? Ada kan guru tu kosar guru mal guru ti afan orang mula. Dan mafam ok Instagram ini bah iba lah tu entah ini komuniti tu macam ni afan orang mukan lah berjalan tu. Afan orang mula sudah beli suka ti berbang ni sini gudang sah fayedam tu tu mah afan orang mula akik awak susu dah. So bodi ada yang fikir segala pun lecah dia muka tu kau kata tak tidak boleh ni juga mata itu. Ama ini kuni mas social media bayang kan aku Facebook, Instagram, fulla yo kan profile kan ofike banat tadi. Acerati wanta odu berbadu surasi ote video kan aku berifam aku oda. Sana bodi erga umfati walit tergudan desan. Wanita kan es of kesak okay. Awam atau suruh wad. Laman saya ini dan dah mah hasan ini jira yuk ini hasan yuk chat ini jira mu. Kau semua makan sih jira. Baru digital ini berubah ni. Bayar berubah sih semua makan sih sana betul. Dan yang ni ya dek abu tu kufa. Laman saya dah cek abu. Cepat kamu kisah ada sa surat dah dati ni. Sena ada bi sena amna jauh hundma makan sih dan dah. Tanah nanti kamu account ini macam saya yuk ini. Ini mesejnya ni orang mana ni? Ini mesej macam apa bani? Macam sudah dah. Even ada sana roti, dah macam sakit macam situ. Ada sana roti, kawan tu berubah betulan. Of course sudah biasa. Malu sih. Si amma sakitnya, mami khas aja bal, lekin head speech, lekin surat ni khas aja. Lekin dah kan mami post baru, report baru sudah dah mami. Dah report baru. Gara kena lepas cerita gara administrator, so administrator ni orang macam nak kanti, anak bulat tu gara itu. Community orang mau kesati, amam fasa mana raga tu jadi adan. Fasa mana lebih dah kawan saya di mana jara, so misal si amma jero ini cara tu nama tu jolim bayi Facebook cara tu surah sani bayi share bercakap orang ni. Garu Facebook tinggal tiba, ye gudah tu, ini nami waler pun dah dapat cerut. Garu ni kun short tu, tu saya sih kata tu community tu murati waler gun bayi gari tanya ni, kata ian ni sih. Kafah community sana, garu berbadan ni mu, kena tu saya dah nudang dah tu. Draga gun kuni, big serra galih harga mun, akat fufuya. Uji kan itu fufuya deras, segan tan BBC afan rumokan. Kepada tegal galak kanu mantu murama borol tidak bina alkangari. Thank you.